hordoftoota keenya akkam jirtu nagaa keessanii har'aan kana baayoloojii kutaa 11 paartii active process jedhu qabadheen dhiyaadheen jira. Hanga xumura sagantaa kootti afaan waan affeerraa kiyya viidiyoo kana laayik sheer gochuun irraanfatinaan namoonni haaraa dhuftan saabskiraayib gochuudhaan gara maatii keenyaa dabalamaa isiniin ja'a. Okay, haa eegallu. Active process jechuun maal jechuudha? Garaagarummaa qabaa passive processiidhaan? Yes, ni qaba. Sometimes the substance must be removed against concentration gradient. Against concentration gradient removed ta'a jecha substance high concentration irraa low concentration itti yaa'aa tureemi amma garuu faallaa isaa san ta'a. From low concentration to high concentration jechuudha. Against gradient jechuun maal jechuudha? From what? A low concentration to high concentration one. This cannot happen by diffusion. Diffusion hin geggeeffamu jedhanii sun. So, since it would tend to concentrated particle, tend to jechuun gara isaatti jechuudha. Tend to what? Concentrated, baay'ee concentrated ka ta'anii deemaa jechuudha particle. Rather than what? Spread them out. Rather than spread out means from high concentration to spread low concentration. High concentration irraa gara small itti faffaca'u irra gara concentrated yaa'uu irra gaariidha jedha. Irra filatamaa kan ta'edha jedha. Eessatti under what? Under active jechuudha. So under active what we conclude the particle move from low concentration to high concentration, or from concentrated tend to concentrated. Tend means from to jechaadha. It can only happen if the metabolic energy is used to drive process. Inni kun maali? Yoo metabolic energy hin jiraatedha jechaadha. Kan process ta'uu danda'u. In living organisms, this energy released from ATP produced in respiration. ATP jechuun adenine triphosphate kan jennuun sanii asirraa ka'a jechuudha. ATP kun yeroo baay'ee qorumsa irratti ni gaafata. Immediate energy isiniin jechuu danda'a jechuudha. Which one of the following is immediate energy of the cell isinii yoo jedhe maal jettaniin ATP jechuudha. ATP kun karaa garagaraan energy qophaa'aa, energy wanta kamiifuu yeroo kamitti exactly shit jedha yeroo kamitti barbaadama jechaadha. Seelii yoo barbaade direct immediate energy kan jennuun isa sanii jechaadha. Qorumsa irratti isin gaafata waan ta'eef interansii irratti immediate energy isiniin jechuu danda'a. When the energy sun is released from ATP is broken down into adenine diphosphate and phosphate in organic phosphate yoo diigame jecha yeroo saniin diigama yeroo kan high energy uumama jechaadha. Then protein used to activate transport substance what across plasma membrane are called pumped. Proteiniin achi keessa jiru active transport keessa jiru maal jennaan? Pumped jennaan jechuudha. Plasma membrane keessatti kan argamu kun substance pump jechuun daddabarsuuf jechuudha. Pump bishaanii yeroo hin dhageenye akkasii jechaadha. Waan akkasiiti. Kunoo fakkii kanarraa akkuma ilaalaa jirtan as bira concentration wanti substance takka jira jecha. Substance takkitti tana jira. Isheen tun asiin gadi deemte gara substance baay'ee maddii deemu jirti jechaadha. Maaliif deemti? Akkamiin deemti? Yoo seelii fakkeenyaaf substance wayii ni barbaada ta'e dirqama maal gulukoosii yaa jennuun substance tun dirqama gulukoosii kana hir'ina qaba waan ta'e fudhachuu qaba achirraa. Fudhachuu erga qabaate energy kana ADP kana fudhateetiin ADP kanaa fi phosphate kana fayyadamuudhaan energy tana glucose jirtu tana ni harkisa jechaadha. Attract godha. Gaafa attract godhu humni waan jiruuf ATP energy waan jiruuf maal taati ni dhufti jecha garana dhufti jecha. Low concentration to high concentration ni dhufti jecha. The other one is endocytosis. Endocytosis jechuun in jettanii fudhachuu dandeettan jechuudha. In gara keessaa galuu jechuudha.
endocytosis. In this process, large particle engulfed by what? By the cell. Large particle fakkeenyaaf nyaanni fa'a engulf jechuun liqimfamuu jechuudha. Fakkeenyaaf seeliin akkana jira haa jennuuti. Seeliin akkana jiru kun wantoota na barbaada, ishee tana barbaada haa jennu nyaata tun. It is food. So seeliin kun maal ta'a? Sheeppii nyaata saniitiin hin banama jechaadha. Akkatti baname nyaatattii san as keessatti amma maal godhaa? Engulfi godha jechuudha. Ni liqimsa jechuudha. Gaaf kana booddee immoo nyaanni suni keessa seena. Haala kanaan keessa seenetoo maal ta'uu danda'a? Keessa seenetiniin haala kanaan engulfed ta'uu danda'a jechuudha. Engulfi jechuun liqimfamuu jechuudha. Large particle engulfed by the cell. Seelidhaan wantoonni gurguddoon kan liqimfamu jechaadha. There are several way in which it can happen. Karaalee garagaraatu jira jechuudha. Kan inni kun ittiin happen ta'u. But essential inni baay'ee barbaachisaan part of the plasma membrane surrounded by particle to form vessel which is then processed by the cell. Figure 4.33 shows 3 different type of endocytosis. All them require what? ATP to move the plasma membrane around particle to form what? Vessel. Vessel uumuudhaaf amma procesii sadatu jira. Sadiinuu maal barbaada? Energy barbaada jechuudha. Dirqama energy isa barbaachisa jechuudha. Fakkeenyaaf extracellular fluid extracellular jiru. Fakkeenya nyaata fa'aa ta'uu danda'a, other particle ta'uu danda'a jechuudha. Kun akkuma asii argaa jirtan bifa kana fakkaatuun seeliin kun maal ta'e banamee jira jechuudha. Nyaata kana galchaa jira kun akkuma asirraa argaa jirtan galchaa jira. Inni kun maali? Engulfi godhaa jira jechuudha. Liqimsaa jira jechuudha. Haguugee kiloosdii godhee engulfi godhaa jira. Hogguu san booddee garanatti dabarsa jechuudha. Akkuma argaa jirtan garanatti dabarsee asirra wanti inni maal barbaachisaa? Extensionii wayii inni kun akka diddiriiruuf maal barbaachisaa? Pseudopodium kan jedhamu barbaachisa jechuudha. Pseudopodium jechuun extension of plasma membrane jechuudha. Gara fuulletti ni ilaalla jechuudha. Plasma membrane kun akka diriiruuf isa pseudopodium isa barbaachisa. Foodiin keenya ammas dhufee vacuum foodiin keenya maal ta'e enclosed ta'ee jira jechaadha. Inni biraa immoo kuni maal jennaan? Phagocytosis jennaan. Phagocytosis jechuun amma wanta akka filuudii iddoo kana filuudiitu jira. Filuudii jira wanta akka filuudii iddoo kana jijjiiran kana maal godhaa? Xiqqishu isa sanirra xiqqaadha kun amma wannoon inni banamu jechuudha. Extensioniin kun pseudopodiumii kana baay'ee hin barbaadu jechuudha. Isa kana baay'ee hin barbaadu. Hanga san hin bal'atu jechuudha. Saayiziin isaa saayiziidhaan xiqqaadha. Maal godhee jira inni illee as jiru kana bishaan uumaa fuluudiidha garagaraa kana fuudhee garana dabarsee haaluma saniin kabar godhee jira jechaadha kunoo. Okay, inni biraa immoo kasii irra jiru inni sadaffaa receptor mediator endocytosis. Receptor mediator jechuun wanta akkana fakkaatu takka qaba kunooti. Wanta akka maqasii tana receptor jenna. Receptorii ishee kanatti dhufeetiniin gala jechuudha. Substansiidhaan ishee kanatti dhufee gaafa galu maal mediatoriidha jecha isiin garana dabarsuudhaaf mediate gooti jechaadha. Gara seelii galchuudhaaf mediate gooti. San booddee maal godhaa? Coated vessel jira jechuudha. Coated vessel isa san coat godheetiniin maal godhaa? Kun kooti jechuun haala kaaniin xiqqoo garagaraa wanta akka heerii ta'e wayii qabdi. Haala saniin mediatorii kanatti dhufeetiniin isa kanatti maxxana. Isa kanatti wantoo kanatti ni maxxana. Erga isa kanatti maxxanee booddee maal ta'a? Wantoonni gara keessaa gala jechaadha. So isa kana fakkaata. Ibsiisaa isa kana fakkaata. Direct walilleen ilaaluu dandeenya jechuudha. Kun akkuma asirraa argaa jirtan babal'isillee yoo isin argisiisu kana fakkaata jechuudha. Kun saayiziin isaa guddaadha. Yeroo engulfi godhu saayiziin isaa guddaa jecha inni asii kun. Inni asii sun immoo xiqqoo isarra gadi bu'aa. Inni kun immoo receptoriin kun gadi xiqqaata jechuudha. Phagocyte, phenocyte kan jennuun kana fakkaata jechuudha. Phagocyte is involving creation of pseudopodium. Pseudopodiumii hin barbaada jedha. Pseudopodiumii jechuun diriiruu san jedha. Extension of plasma membrane isiniin jedheera. To enclose the large particle or even whole organism outside the cell. Hanga organismotuma ala isaanii jiranuu gayaa hanga organismotuma ala isaanii jiranuu engulfi gochuudhaaf pseudopodiumiin kun extension of plasma membrane jenneen irra baay'ee ni barbaachisa jechaadha. Okay, once closed by pseudopodium, they form what? Internal vessel uuma jechuudha. Keessa isaatiitti enclosed dha jechaadha. So
which then jedha move further inside the cell. Seelii keessa sirriitti akka galuuf jedha. Phenocyte the different from phagocyte only in scale. Skeeliidhaan garaagarummaa qaban. Inni kun guddaadha iskeeliin isaa, kun iskeeliin isaa xiqqaadha jechuudha. Saayiziidhaan garaagarummaa qaba. So iskeeliidhaan garaagarummaa eega qabaatan maal jedhaa? It involve injection jechuun ni beektu gara keessaa galchuu small particle ingest godha jechuudha. Injectionii godha. Then but jedha particles that still too large to cross plasma membrane method. Ammallee partikiliin xiqqoo ni guddata jedha. Then does not require formation of what large pseudopodia to engulf particle. Pseudopodium hin barbaadu jechaadha. Engulf gochuudhaaf maali hanguma ofii danda'e engalcha jechaadha. Receptor mediator endocytosis membrane infolded inni akka nama addaan babbaqaqu yookiin immoo fofoxoquu ta'a. Then the form of vessel only in the region where particle have what specific receptor bakka ta'e qofatti jecha bakkeen inni wannoo itti jedhu. But when stimulated infolded jedha. Stimulated maal ta'a infolded ta'a jechaadha. Inni itti aanu exocytosis. Exocytosis jechuun maali? Exit jennee fudhachuu dandeenya jechuudha. Exit jechuun out jechaadha yookiin immoo out jennaan. Out yookiin exit jechuu ni dandeenya jechuudha. Haala salphaadhaan exitidhaan. Exit mobaayila irratti yoo ilaaltan iddoo takka yoo geettan exit isiniin jetti mobaayilli deebi'i gara duubaa jechuudha. It is what the process substance move from inside to outside the cell. Inni kun maali? Processii wantoonni inside gara outside geessu jechaadha. Inside to outside jecha gara keessatti gara alaa seelii keessa gara alaatti geessu. She cell what is effectively reverse of endocytosis. Effectively what? Reverse endocytosis. It is the process which enzyme and hormone are secreted. Enzyme fi hormone ni madda jechuudha. Maaliif gara duubaa isa deebisuudhaaf. Again ATP used to alter conformation of membrane cell. Membrane keenya jijjiiruudhaaf maaltu ATP illee ni barbaachisa jechuudha. Fakkeenyaaf wantoota akka waste product ni beektu. Waste product wanta akka qoshaashaa fi homa kana gara alaa deebisuudhaaf jechaadha. Kuni maal barbaada? Bifa exocytosis. Kunoo kana fakkaata jechuudha. Fakkeenya kun inside the cell yoo ta'e haala kanaan maateriyaaliin keenya haala kanaan jira as keessa jira jechaadha. Material for secretion as keessa jira jechaadha. Seelicha keessa inside vesselidha jechaadha. Amma maal godha? Gama kanatti deema. Plasma membrane keenya ni diigama. Booddee maal ta'a? Gara alaatitti bayan jechuudha. Haala kanaan gara alaatitti faffaca'anii bayanii jenneetiin ilaalla jechaadha. Okay, isa kana fakkaata. Amma maal goona? Samarii isaaniiti. Summarize oguu goonu processii kamiif kam summarize goona? Processii active fi passive processii isaanii maal goona? Summarize goona. Fakkeenyaaf process jedha biratti. Simple diffusion influence of concentration influence isaan godhan require for ATP type of particle type isaan keessa darbu jechaadha. Particle akkamiitu keessa darbuu qaba? Transport protein needed transport sadiin san carrier protein channel protein wantoota jennuun sanniin ni barbaadamoo hin barbaadu ka jedhudha. Fakkeenyaaf simple diffusion maal influencing concentration kamirraa? High concentration to low concentration energy barbaada? Hin barbaadu. Type wantoota isa keessa move ta'uu qabanii passing through plasma membrane simple diffusion lipid solubility ta'uu qaba. Small in size ta'uu qaba. Non polar. Okay, asirratti ilaal. Non ion, non charge, non polar isiniin jechuu danda'a jechaadha. Sadiinu non charge, non ion, non polar. Polarii jechuun ayanii qaba jechuudha. Polarii jechuun pilaasii fi maayinasii ni qaba jechuudha. Polarii yoo ta'e isa kana jechuudha. Non ion, non charge, non
poolar jettaniitiin siitana al sadi bakka waan sadii hubachuu qabdu dandeessu jechuudha. Inni biraa immoo tiraanispoortii birootiin no hin jiru jechuun need hin qabu. Facilitate diffusion occur from high concentration to low concentration. Energy ni barbaada hin barbaadu. Ayaniin inni keessa darbu ayaniin medium ayaniidha ta'uu danda'a, medium size ta'uu danda'a, particle wanti isa keessa darbu ayaniin ni darba. Sababni isaa carrier proteinii waan ta'eef medium size ta'uu danda'a. Transportii proteinii ni barbaada, ni barbaada. Asitti noo jedhe maaliif noo jedhe hin beeku kana waan isaan noo jedhaniif akkaataa isaan itti hubatan. Garuu immoo carrier proteinii fi channel proteinii barbaada jenneetiin ilaalle jechuudha. Osmoosisiidha. Osmoosisiin immoo from high concentration to low concentration energy barbaada hin barbaadu. Tikikkil maa'ini wanti inni keessa darbu partikilii wantoota inni dabarsu water moleculeidha. Transporting media hin barbaadu jechaadha. Tikikkil hin barbaadu. Inni biraa immoo activeidha. Occur from low to highidha. Energy yes energy ni barbaada. Inni maal ta'uu qaba? Ayanii ta'uu danda'a. Medium size ta'uu danda'a. Non lipid soluble jedhasitti non lipid soluble ta'uu danda'a. Saayiziin isaanii mediumidha jenneerra. Maal barbaada jedhan mallee transport protein ni barbaada, ni barbaada jenneerra. ATP ni barbaada. Waan akkasii. Endocytosis can occur either way. Gara lachuu ni deema jechuudha. High concentration fi low concentration hoomuu isaa hin daangessu jechaadha. Inni kun energy ni barbaada. Saayiziidhaan larjiidha. Exocytosis occur either wayidha. Yes jennaani large particuleidha jechaadha. Kanaafuu karaa kamiyyuu deemuu ni danda'a jechaadha. Large particuleidha. Carrier energy ni barbaada jechaadha. Isa kana fakkaata. Kaniin itti aanu kan wal agarru ta'a. Ammaaf nu gayaa kan itti aanu gaafileen akkamitti akka dhufuuf kan